Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni YouTube koo jalatti argamtan hundi keessanuu akkam nagaa keessan bakka jiraattan isiniin jedha. Dhiifamallee guyyaa torban kanaa isinirraa baduu kootii fi dhiifaman isiniin jedha. Ammallee walitti deebinee jirra. Akkuma eegalletti barumsa keenya waliin xumurraa isiniin jedha. Mee immoo har'a gara aapbii tokkootti waliin dabarfannu. Mee namoonni haarawaa taatan YouTube kanallee subscribe, like, share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Walumaan itti fufnu. Har'a immoo wantaan qabadhee dhufe tokko waan baaner maankar kan jedhu kanaawu waliin buufattaniituyyuu wanna kana Google Play irratti isiniif argama. Google Play irratti isiniif argama wanna kana buufattanii seentanii jechuudha. Haala itti seenanudha wantan isin agarsiisu buufannaa kan isin beeytanii waan ta'eedhaa fi haala itti seenanii irratti maaltu nu fayyada, maal irraa fayyadamna kan jedhudha wantan isinitti himu yoo ta'e malee buufannaan isaallee isin rakkisa jedhee yaadu wannaan illee amma kanaa miti. Kunoo kanumarra seentaniituyyuu baaner baankar kunooti kanuma keessa wannaan kun kana buufattanii isiniin jedha. Kunooti kana buufattaniitiyyuu ittiin fayyadamtanii isiniin jedha. Aappii baay'ee gaariidha. Waan isin rakkisuulleedha hin qabu. Ofumarraa'uu qaba jechuudha. Waa hundaa'u wanti isin jijjiirtan irratti yoo jiraatu ta'e suuraa keessa yoo feetan bakka suuraa keessaniitii fi barreeffama chaanalii keessan irratti barreeffachuudhaani irratti guuttachuu jechuudha. Maanni faayidaan isaa immoo jechuun keessan hafan qabu YouTube keessan kanaaf YouTube keessan kanaaf kan irratti xiqqoo waliin shabakaan koo onlaayiniin koo lee dadhabaa natti fakkaata irra immoo okay kunooti waan kanaadha. Kana waan itti jijjiirrattanii itti haala gaariidhaan tolfattan, haala gaariidhaan suuraa keessa yoo feetan asirraa fi asirra godhattanii yoo feetan asumarra kana qofatti godhattaniitu yoo cinadhuma isaa kanatti suuraa keessan wayin godhattanii barreeffama kanatti barreeffachuu dandeessanii jechuudha. Kanaafuu itti buufadhaati ittiin fayyadama. Achumaaniyyuu immoo namoonni haaraa taatanis maamila walii taanu wala guddifnu YouTube koo kana subscribe naa godhaati. Like, share gochuu hin dagatinaa wala jajjabeessinu. Karaa YouTube kanarratti illee dadhabinaa guddaa waan qabnuuf osoo wal bira dhaabbanne nu namoonni afaan walii beeknu hundi keessanuyyuu otoo wal bira dhaabbanne wal tuffachuu dhiifnee wal bira dabarfachuu dhiifnee akkuma walitti dhayineeni wal guddifnee viidiyoo walii ilaalle subscribe walii goone like walii goone wal bira dhaabbanne baay'ee gaariidha. Koomentii walii barreessine maamila walii hataanu jenneetuyyuu walii barreessine gaariidhaan isiniin jedha. Barumsi ani isinii gadhiise kunooti yoo agirtan ta'e waa'ee YouTube illee asirratti gadhiiseen jira hanga banachuudhaa fi hanga banattanii achi booda immoo verify godhattanii achi kaatanii siitingii isaallee qopheetti sirreeffattanu isinii kaa'een ture. Kunoo tokko hanga 4-5ti. Kanaafuu ilaala daawwadhaa sirriitti fayyadamaan isiniin jedha. Achiyyuu immoo ammas keessaa aappii dhugaa barbaachisaa akkan ta'e kan soba hin qabne kan amantii qabu jechuudha. Kan nama amansiisu jechuukooti gadhiiseen ture waan ta'eedhaaf isallee buufattanii irraa fayyadamuu akkasiin fayyadamtan abdiin qaba. YouTube'n baay'ee barbaachisaadha. Baay'ee waan immoo irratti walitti birmannee wal guddifnuudha. Kanaafuu lammiinan koo afaanan koo beeytu hundi keetu subscribe naa godhi, koomentii naa barreessi. Ankeellee namna subscribe siin goone yoo jiraatu taate achumaanu anis illee akkuma kana wal cina dhaabbachuun keenya gaariidhaan isiniin jedha ummata.
yaa uummata qashti isiniin jedha. Kanaafuu aappicha buufattanii daqiiqaa dheeressuu waan hin barbaanne lammaffata isiniif qabadhee dhufa. Aappichi kun akkuma jettan erga buufattanii kaatanii inninu akkasuma asisin fida erga asisin fidee jedhee kun lammaffata kanarratti tokkoffaa kana dhiiftanii lammaffata kanarratti akkana tuqattanii yeroo kanatti tuqattanii jettanii kunoo Facebookiin illee ni qaba asumaan YouTube tambalanii kanarratti rukutattanii akkasitti kanarratti erga rukutattanii booda as kunoo kanuma waan feetan kana keessa waan isinitti das jedhe fakkeenya kana yoo godhattanis waan isinitti tole irratti godhachuu barbaadan irratti godhattanii jechuudha. Jechumaan editii kana rukuttanii kunooti ani hojjetadhee waan hin qabuuf hojjechuu fi miti kun akkuma kana irraa balleessitanii kun akkuma kanatti irraa balleessitanii kan biraa fiddanii irratti barreessitanii jechuudha. Kunoo editiin kunooti waan feetan irratti kanas yoo feetan on keessan iddoo buufattanii kana irraa akkanatti balleessitanii jechuudha. Waa tokkoon isin rakkisuun qabu kun akkanatti duwwaatti hafa isii ofii keessaniif iyyuu waan feetan suuraa keessan yoo asirra godhattanii tolfattanis akka feetanii jechuudha. Kanaafuu silaa waliin hojjennee isinitti agarsiisa. Ani waan hojjetadhee qabuu fi wayin immoo silaa rakkoon qabu hojjetadhee qabaachuu isinitti agarsiisa. Daqiiqaa dheeressuun barbaanne yuutuubiin koo kanatu daqiiqaa dheeraa yeroo baay'ee waan gadhiisee jiruudhaa fi ijoolleen daqiiqaa kan dheeraadhaan hedduu waan jedhanii jiran jechuudha. Kanaafuu buufadhaati itti fayyadama. Ittiin aansi immoo kan biraallee akkasuma inni jireessas illee yoo buufattan baay'ee gaariidha. Wanni jiru innis immoo kunooti kunis faayidaadhuma waa'eedhuma yuutuubiitii fi loogii maaker jedhani immoo loogii maakerii kanas yoo buufattanis innis illee akka dansaatti isin fayyadanis isiniin jedha. Kanaafuu isinitti dheeresseera nagaanaaf jiraadhaan isiniin jedha. Wal biraa dhaabbannu sabiskiraayib naaf godhaati akkuma kana hin badinan isiniin jedha uummata qashtii naaf jiraadhaa.